Beeku dammoo ani namicha kaleessuma argelleen ani ustaaza ta'uu isaas hin beeku. Garuu ani asitti amantaan ani arrabse sin jiru. Dammoo waa'ee amantaa sooyyoo hin barbaanne maftii inaasoo mallee. Sobdi. Ati ragaa viidiyoo ni qabdaa kaayisa hojjaasu. Viidiyoo sabboontu ishii micayyoo porofaayilii haadha faatee godhatte san ishii jala jira. Yaa micoo atis dhiini akkuma kiyyassi mi'a. Hiinoo dhufe akkuma bal'inaa dhufe. Deebisee natti ergate nan kana sale deebisee natti ergate jechuudha. Kazaa booda irraa qabnaa waa'ee amantaa taasisu. Rakkoon qabaanii ustaas ta'uu hin beekne dhiifamaa jeeti dhiifama gaafadhuti callisi bakka uummataa waliin loliin. Ara ani lolle hin dubbanne yoo ani gootu waa takka hin dubbanne. So much guys. Mucayyoon biiftuu amtaa akka tinaa jirti. Daratiin affaatanii jiraattu nuti miskiin rabbii kun garuu halkanii guyyaa arrafamu. Daratiin affee hin jiraattu daratii koo qabee waaqayyoof sagadee jiraattu dhugaa rabbi. Maalidhaa waaqayyo dubilillik akkana tattee. Rakkoon qabu isaan ilaalla. Baanaalee waaqayyo manna uume. Waan hin bareenneef rakkoo miti. Amtichaa jiranii. Aboo guys taphata godha. Gifti koo dhaggeeffadhu inuma na raggatu samoona kana zim jalaa jedhe inuma na raggatu inuma na arrabsu biiftuun baga wallaggatti dhalatiin baga shawaatti dhaladhe jette hinna anta aadaa shawumatti dhaladhe kaa waan meeqan na raggatu zimuman jalaa jedha obsee udadhe nama naa keessa maa seenta si jammarati maaliif waan akkanaa hin seenu dalagaa kan keenya dalagattu Elammaki annamni gadi ba'ee arrabsee jiru ana nama arrabsu nageessifata waan amantii keessatti asiis anamma yoo nam tokko dhufee waa'ee amantii tokko amma fakkeenyaaf namni amantii biraa dhufee natti haasee thank you amma waan kana haasa'uun barbaadu yoo biraa baafadha qaaqni hin barbaachisu si galee haasa'uu keessa waa balleessutu dhufa si galee miti baqa waanuma akkanaa kana keessaa ati seenuu sirra hin jiraatu. Bakka callisu si waan kana maal goota ati teesseetuma haasa'uu barbaachiste bakka ati harkite seensiste bakka jechuun barbaade miti hin taane mi sorry bakka waan kana haasa'uu barbaadu ani nama geema taphatu akkinuma nama hojiiti waan akkana keessa hin jiru sorry jettuma bahuudha si galee yoo dhiifama gaafattee illee nama sirra guddaati ustaazaa rakkoon qabu dhiifamni si kabachiisa malee sin tuffachiisu jechuudha ati ka gaafattu uummata koomantii osoo hin ta'in isaanumatti ergattee dheengadda ani akkas itti ergadhu viidiyoo akkas yoo na aartan akkas dhiifamaa jeeti dhiifama gaafadhu warra koomantii dhisoorri koomantii aslan gizee fedhessi arrabsaa gizee fedhessi faarsaa jechuudha kasitti aree isaa waan ta'eef dhiifama gaafadhu isa biitti ergadhuti. In beeku maaki ani kaleessuma argelleen natti ergate irraa qabe malee Maariyaamni maaki ani hin beeku ustaaza ta'uu isaas hin beeku nama noormaalii ta'uu isaas hin beeku wanni ani irraa beeku tokkichumtu hin jiru maaliif ani arraba amma as keessatti ani arraba na kana dhageessite keessa ani arraba dhageenye maybe dhuguma uummanni arrabsitee jirta jee ka viidiyoo hojjetu arrabni yoo ka jiraatu anis boodani argaa miti yoo atis arrabseen jira ati amma arrabsitee jirta kanuma dhugaa arrabsitee ani dhuma gizee isa biraa ba'u ani waan akkanaa naasa'u baay'inarraa danas hin je'een kanuma bakka ana jedhe just arrabni xiqqaa guddaan qabu arrabsitee jirta jechuudha. Danas bakka hin jedhe sanatti amma laal inni ni beektaa tokkoof amma osuma abbaa amantiitillee amantii biraatillee tahee yoo inni si arrabsu ta'e ofirraa arrabsuun mirga qabda ani abbuma fedhellee ta'u maaliif jennaan ifiifuu si arrabsee sitti bu'ee taanaan nam tokko nama arrabni xiqqaatudha si galee si arrabsi taana ofirraa deebisu seerri kamuu sina garuu lafaa kaatee nama guddaa osoo sitti hin dubbatiin waan biraa osoo haasa'u jiru lafaa kaatee arraba yoo arrabsite sun badiin teeti waan ta'eef uummata si galee uummatni miti amma ustaazni amma ati nama arrabsu miti wallaahi inni kuni nama barsiisaadha nama barsiisaa. Nama ijoolletti buullee miti nama arraballee nama arrabsu miti si galee nama gaariidha nama dhiifamallee si godhudha si galee kanaafuu nuti amantiin keenya nama dhiifama walii godhuu irratti sadarkaa tokkoffaadha si galee amantummaan kamiitu namni tokko balleessee amantii keessanis ta'e keenyas ta'e namni tokko yoo balleessee dhiifamaa jechuun guddina si galee miti because osoo si arrabsee jiraatee si aarsee jiraatee akka xiyyaasanetti maybe yaa godhu baatu godhachuu danda'u mirga qabdi ati amma warra koomantii dhiisiti ani ustaaza ta'uu keessan barsiisaa ta'uu keessan hin barree kanaafuu
arraban isin arrabse yoona aartanii jiraattan dhiifama naa godhaa jayti dhiifama gaafadhuuti ofirraa fixii kana booda waan akkanaa kana keessa seeniin namni fedhe waan biraa waan fedhe sitti haasees ati kana wannummaan qaaqxuuf wannummaan haasoytuuf hin jiru si galee guys wallahi bakka micoon tun amma anaatu beekame warabbal fayyaaleetti qab fayyaalemummaa isii qabdiin jarjarti laala jarjar wanti jarjartu kun waa balleessa gisee hunda gisee jarjartu waa balleessaa deemta si galee amma bakka isiin jarjara qabdi dhugaa miti kun akkasii wallahi na amana hedduu waan jarjartuuf joollummaan isitti jirti bakka na harkaat akkas ni qabdi kanaafuu micoon tuni yoo balleessite jiraattellee akkas godha dhiifama gaafadhu jaamale arrabsuu sirran jiraatu akkuma amantii muslimaatu nama tokko nama yoo arrabsite arraba san arrabsiteeti miti kan nama san sirreessitu ol seentee namni kun barsiisaadha si barsiisuu barbaadeeti kanaafuu wanni isinni si barsiisuu barbaade sun yoo siin taane bahuu qabda malee nama sirra guddaa arrabsuu qabdu jettanii akkuma amantii muslimaattu isii tana sirreessitanii bakka jechuun amantiin keenya maal akka taate jechuun nama arrabsuun akka sirriin taane kasi arrabsee dhiifama akka gootu itti barsiisuu qabda immoo arrabsuu qabda. Ustaazni sun amma osuma teeru osuma isiin amma dhiifama gaafattee siin godhu na arrabsitee jeen arrabsuun dhugaa rabbii kanaafuu arrabni arrabaan hin deebu yoo dandeessan walii araarsuu yaala malee arrabsuun faayidaan qabu isii amma arrabsitaniif maal irraa argattan. maal argattame na akkasii dhiifama gaafattu deemte isiinis hin kaanne bar natti hin fakkaanne ture dhumarratti akkana jeetiin ba'ee jira hin kaanne bar isiinillee Senegale namni badii xiifii tokko fudhatuun waan tokko Senegale kanaafuu dubbii asumarratti xumuraa guyyaanis iida warri gomantii howwaa oowwistanii oowwisuun bareedaa miti. Isaanii micootana namni kanaa olu waliin jechaa jira bar kanaa olu waliin jechaa jira dhugaa dubbachuudhaaf nitsitsarii keessa moo numa jira arrabni nitsitsariidha kun waan ta'eef namni waa jechuu numa jira Senegale barsiisaa waa gisee barsiisu waa jechaamuun numa jira laalaa jirraa mi ustaazu suufaa biratti beekama hundattuu laalaa jirraa garuu akka biiftuu akka intala Oromoo tokkotti akka isii jaalannu tokkotti yaa warri amantii muslimaa hordofnu hundi itti aaruu dandeenya waan isii kabajnuuf waan isii jaalannuuf garuu gisee isii jaalannuuf isii kabajnu kana immoo akka ilmoo teenya gaafa laallu immoo wanti kun sirriin goone yaa biiftuu bikitan dogongora ta'ee jirtaa inni isii gorsinee kanarraa isii maqsuu qabna malee isii arrabsinee ta'uu qabu. رسول صلى الله عليه وسلم قال الرب سمن جر إسانو إفهم نما قدن